Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan keenya, gaggabaabsinee barnoota waa'ee iqlaabaa irraa isin barsiisuudhaaf dhufee jira. Alqalbu cinda albaa bigunnatin kada. Iqlaaba jechuun akka warra afaan Arabaa yookaan lugatti attahwiil, wama tokko jirjiiruu yookaan garagalchuu. Namni tokko uffatuma isaa moggaa duraan uffaturraa yoo garagalche, yusammaa iqlaaban, iqlaaba jedhamee yaamama akka lugatti. Garuu akka isxilaahaa yookaan seera warra tajwiidaatitti iqlaaba kan jedhamu, akka seera warra tajwiidaatitti, huwa qalbu nuun الساكنة أو التنوين ميما عند الباء مع مراءة الغنة. Nuunii saakinaa yookaan tanwiina miimitti jijjiiruudha. Akka warra isxilaahaatti la nuunii saakinaatii fi tanwiina gara miimitti jijjiiruudha. Eessatti sunu? Bakka qubeen baa dhuftetti, ma'a muraa'ati lgunna, gunnaa eeggattee, gunnaa wajjin qara'uu waliin gara miimitti tanwiinaa fi nuunii saakinaa jijjiirutu maaliidha? Iqlaaba jedhama. Xuruufuhu, qubeen iqlaabaa qubee takka. Takkittiin maqaan isii baa jedhamti. Baan dhuftee isii fuulduraan nuunii saakinaatii fi tanwiinni, nuunii saakinaatii fi tanwiinni yoo ka dhufan taate, bakka santi gunnatu jira. Gunnaa san iqlaaba jennaanii jechuudha hukumii isaa. Haaya, Rabbi subhaanahu wa ta'aala Quraana keessatti akkana jedha. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. As keessa amma iqlaabni eessa jira? Eessa jira iqlaabni? Mee iqlaaba soqaa isinummaan. Iqlaabni as keessaa bakki inni jiru eessa? Kunoo as jira laa. Artanii argaa jirtan natti fakkaata. Bakka tanwiinni qubee baa bira dhufe argaa jirtan, zawjin bahiij. Laa zawjin gisee zawjin bahii jettu hidhiin tantee waltu. Sababni isaa tanwiina sanatu miimi jijjiira. Miimeessaa baate, hidhirraa baate waan ta'eef jecha hidhiin tantee waltu. Laa zawjin bahiij. Kanaaf kallattii maan tanwiinni garamitti deebi'e? Gara miimitti qallabamee jijjiiramee jira jechuudha. Argitan jedheetii yaada. Eeshi, akkuma reefu dubbannee huruufni iqlaabaa tokko tokkittiin baadha. Mee fakkeenya isaa kan kalimaa takka keessa dhufe waliin haa laallu. Fakkeenya iqlaabaa. Anbi'hum, la anbi'hum, nuuniin saakinaa, anbi'hum, am la am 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 jechaa jirra, miim qaraa jirra. Miimiin tun eessaa dhufte? Si nuunii saakinaa santu miimi jijjiirame. La am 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 miimiin jira as gubbaa, barreeffamaan hin jiru, khattiidhaan hin jiru, lafziidhaan jira jechuudha. Nuunii saakinaa santu maaliif jijjiirame? Miimi jijjiirame jechuudha. Haaya, fakkeenya kalimaa lamarraa ijaarame dhaynee haa laallu. Min ba'de, la min ba'de, nuuniin saakinaa qubee baa biraa yoo dhufte garami jijjiiramti? Gara miimitti jijjiiramti. Min ba'de hoggaa faqqannu akkam jenna? Miim kasraa, miim sukuun, mim jenna. La miim, miimiin lammaffaa sun eessaa dhufte? Nuuniin saakinatu miimitti jijjiirame jechuudha. Haya, kan tanwiinaa haa laallutiiti. Kan garee fulaalle sun kan nuuni saakina. Ka tanwiinaa haa laallu. Tanwiina aliimun bidhaati sudur. La aliimun bi ila aliimun aliimun mum mum jennu. Miimin sun eessaa dhufte? Tanwiina kanatu miimi jijjiiramee jechuudha. Iqlaaba jechuuttu maali? Nuuniin saakinaati yookaan tanwiinni gara miimi jijjiiramu waan ta'eef jecha tanwiina kanatu garami jijjiirame? Miimitu jijjiiramee jechuudha. Baarakumullah, waan nu hordoftaniif galatooma. Kutaan itti aanu itti fufa. Yaada keessan nu eeraa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.